Ani guyyaa 3 Nabi sallallahu alayhi wasallam manaamatti nagarre. Way dubbiin jabdu. Anaa fi ati amata meeqa yoomuma agarre jechuu jira. Isiin guyyaa 3 fi hin agarree ni yaaddawee ni rakkadhee santu na dhukkubse jetteen. Nabi sallallahu alayhi wasallam jeen jecha kana jeen. Zumaran zumaraa jeeni jeen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله. أكم جرتن فيا نجيا بك جرتنتي ربي رحمتها في نجيا إسنتي ها دنجلاس إن شاء الله. بلن إسلاما الراس يادة تشيسا في غورسا في وان إرا برنو بكبرنيت ندفع ميتكو نور دفع وان أجايبا كاف tokko mucaan tokko xiqqaadha. Mucaan kuni yatiima, abbaan qabu, haadha qofa qaba. Mucaan kun hawwiin isaa wayi fedhe, fedhii isaa tana argachuu fedhe. Maal fedhiin isaa? Quraana baratee, quraana qoma qabatee, nama quraana isa barsiisu fedha. Haati isaa miskiina, horii hin qabdu, abbaan mana isii irraa du'ee jira. Akka itti mucaa isii qaraasistuu hin beektu, maallaqas hin qabdu bakka itti qaraasan. Kana gaaf tokko jetteen mucaadhaan, deemiitii ustaaza tokko maskiida jiraati, ustaaza saniitu ijoollee barsiisaati, ustaaza saniin bira dhaqiitti jala taa'i na barsiisi jeeni jeen. Kana mucaan ka'ee dhaqe, ustaaza bira dhaqe. Ustaaza bira gizee dhaqee na barsiisii jeen. Ani maallaqa hin qabu. Ustaanni yeroo hin qabu jeen. Yeroo si barsiisu hin qabu jeen. Kanaafuu rabbi siif haa laalu, rabbi kan nama biraa siif haa baasu jeenitii biraa kute. Kana seenaan tuni seenaa durii. Mucaan keetii gabbahee qalbiin isaa cabxee akkasumaanuu bakka deemu wallaalee booyee imimmaan dhawu jee dhangalaaseeti akkasitti muka tokko jala gad taa'eeti hirribni fudhate. Waan ajaa'ibaa! Mee seenaa tana dhaggeeffadhu. Ajaa'iba rabbi. Mucaan akkasitti muka jala gad taa'ee hirribni kuteen. Gidee hirribni kuteen maal arge? Manaamatti waan nuti hunduu hawwinu, waan nuti hunduu galgaluu arkuu feenu, waan nuti hundinuu silaa nuu ta'e halkanuu arkuu feenu. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam manaamatti arge mucaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam itti dhufe. Mucaadhaan jeen akkam? Ani nabiidha Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeen. Kanaafuu maal barbaadda jeen? Anna mana quraana na qaraasisuu hin fedha. Ustaadni sunis na qaraasisuu hin qabu, yeroo hin qabu jee. Maal jeen nabi keenya sallallahu alaihi wasallam? Ustaaduma sana deebi'iiti jeeni na barsiisii. Na barsiisii nabi sallallahu alaihi wasallam tunaan jeeti. Kanaafuu na barsiisii je'inii nabi je'ee barsiisinii je'ee nabiinii je'ee jeen ni jeen. Mucaanis xiqqaadha ammoo aylii qaba maashaallah jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Duuba akkamittiin beekaa akka ati naaf himte akkamitti inni na amanu. Mucaan jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam deemiitii ustaaduma saniin barsiisuma saniin na barsiisii je'inii jeen. Dubaree akka ati naan jette akkamittiin beekaa jee mucaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam jeen jecha kana jeen. Zumaran zumaraa jeeni jeen ni beekaa. Mucaan zumaran zumaraa tana maal jechuu odoo jooti dammaqi. Odoo nabi sallallahu alaihi wasallam maanaa zumaran zumaraa tana beekuu fedheeti nabi sallallahu alaihi wasallam dammaqi. Mucaan odoo nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hin deebisneef sana. Kana mucaan amma yaadni itti seenee maaluma jechuudha zumaran zumaraan tuni maali akka taatee mucaan haalaan yaadda'u tanuma barachuudhaaf. Kana mucaan deemeetii barsiisaa ustaada san bira dhaqe. Barsiisaa quraanaa san bira dhaqeetii quraana na barsiisii jeen. Aboo reefu sitti hin himne jeen. Nabi sallallahu alaihi wasallam manaaman na dhufee barsiisiinii je'ee Jeen akkamittiin beekaa jeen akka ati dhugaa himtu? Nabi sallallahu alaihi wasallam naan je'ee jeen. Maali ragaanii akkamittiin beekaa? Nabi amantiin teenya beekaa waan hundaafuu ragaa qabdi. Kana je'een mucaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam jecha kana itti himinaan jee, jechinis zumaran zumaraa. Namichi rifate, haalaan rifate. Maaluma eessumaa beeka waan isa qofa namni biraa kan hin beekne, jecha san isuma qofaa kan hin beekne. Kana mucaan ni gaafateen, sa zumaran zumaraa jechuun maal jechuudha? Ni yaadda wayitii maal jechuudha, mee naaf himii jeen. Mucaan himuuf hin feene, ammoo eegaa beekeefu ni himeef. Gaaf tokko tuura keessa jeen, dur yeroon ani quraana qaraasisuu jalqabu Nabi sallallahu alaihi wasallam manaa mana dhufe jeen. Nabi sallallahu alaihi wasallam manaa mana dhufeeti quraanaan qaraasisaa maalii maniniin ani irraa arkadhu jeetiin Nabi sallallahu alaihi wasallam naan jee, zumaran zumaraa naan jee jeeni. Maal jechuudha? Zumaran zumaraanii jannata seentanii akka warra quraana rabbii nama qaraasise tuuta tuuta gare gareen wali qabamtaniiti jannata seentanii je'eni. Tuuta tuutaanii warreen akkasitti nama quraana qaraasisan tuuta tuutaanii jannata seentanii tanaa jeen. Zumaran zumaraa jechuun akkasi akkasitti mucaa qaraasise jechuudha. Ati takkaa yaaddee Nabi sallallahu alaihi wasallam ni laalaa manaama jettee hawwii ni qabda, fadhii ni qabda, manaamatti nabii keenya sallallahu alaihi wasallam arkuu ni feeta. Mee maali wanni ati nagarre namni biraa arkuuf? Wanni ati hawwitu namni kaanis akkuma keetitti hawwa, akkamitti ati nagarre inni namni san arga? Wallaahi jiruu tee keessatti qulqullaawaa ta'uu qabda, sodaa rabbii qabaachuu qabda, ajaja rabbii guutuu qabda, haraam irraa iftiisuu qabda, halaal nyaachuu qabda, haqanni nama akkasitti hin seenne eeguu qabda, waan bitaa fi mirgaa kee sirriitti eegdee deemuu qabda. Kun na fakkaataatii, kun akkana fakkaataa jetteetii miti kadaleetu. Mee seenaa tana dhaggeeffadhu. Gaaf tokko mucaan tokko sheeka bira dhufee, sheeka ummaatti jennee dhukkuba guyyaa 3 haalaan dhukkuba, mee kootu ummaatti ilaale jeen. Dhaqi sheekni du'aa godhuudhaaf ummaa isaatiif mucaa ni dhaqi. Eessaas si dhukkuba, maal taatee jeen haadha mucaatiin. Na dhukkubaa jettee. Mee eessaas si qabe, maal taate, akkam taate jee gaafate. Quraanatti qaree jechuudha. Quraana itti qareeti maal taatee jeen. Wallaahi qaamni kiyya fayyaan qaba jetteen, nan dhukkubu qaama keessa, ammoo ni yaaddoo ni rakkadhe jetteen, santu na dhukkubse. Maal wanni si dhukkubsee jeen. Ani jetteen, mee dhaggeeffadhu, mee gurra gurra halaal ta'e na dhaggeeffadhu. Maal jetteen? Ani jette guyyaa 3f Nabi sallallahu alaihi wasallam manaamatti, ani guyyaa 3f Nabi sallallahu alaihi wasallam manaamatti nagarre. Way dubbiin jabdu. Anaa fi ati amata meeqa yoomuma agarra jechuu jira. Isiin guyyaa 3fi hin agarree, ni yaaddawee, ni rakkadhee, santu na dhukkubse jetteen. Guyyaa 3f hin agarree, hin agarree ati san dura hoo arkaatiin oola jetteen. Hoggu mi ajaa'iba rabbi, laa ilaaha illa allah, hogguu arkaatiin oola, amma guyyaa 3n kana hin agarree. Sheekni ammuma marxifatee hoo jala isii taa'e, maal wanni isiin ani kaniin hin agarre, anaa sheeka kan isiin tun tani hin agarre ta hoggayyuu agartu maali? Maali seenaan si akkamitti arkuu, akkamitti akka arkitu baruu fedhe jechuudha. Kana sheekni gaafate. Ati mee maal gootaa haa ati hoggayyuu agartu jeen. Ani jetteen Nabi sallallahu alaihi haqa haqatti hin deemu jetteen. Gidee hunda waan halaal malee hin nyaadhu jetteen. Waan badaa haqni namaa nan seenu jettee ofirraa hin eege jetteen. Ibaadaa kiyya sirriitti hin godhe jetteen. Ammoo salawaata nabii irratti hogguu 15,000 godhe jetteen guyyatti. Laa ilaaha illallah. Hogguu 15,000 hogguu 20 faan godhe jetteen. Akkasi salawaata nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Nabi keenya sallallahu salawaata irra buusi. Isa arkuu feeta heddummeessi. Isa arkuu feeta heddummeessi malee akkasitti agarte. Guyyaa sadiifin hin agarre jettee waywaatte. Ammoo anaa fi ati amata 3 guutuu amata 10 guutuu hin agarre takkaa waywaanna keessiisanti. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nabi keenya sallallahu alaihi wasallam manaamatti halkuu akka agarru nu godhu. Yaa Rabbi nu qulqulleessi. Yaa Rabbi warra kheyrii, warra halaal, warra dhugaa, warra ibaadaa nu godhu. Yaa Rabbi yaa Allah nabi keenya sallallahu alaihi wasallam wajjin nu qunnamsiisi. Yaa Rabbi halkanuma kana manaamatti nu agarsiisi. Yaa Rabbi yooma alqiyaamaas ollaa isaa nu godhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Insha Allah seenaa bareeduun tun akkas hin gammachiiste. Hawwii guddaan qaba niin beeka insha Allah. Kanaafuu obboleen Islaamaa seenaa tana tana fakkaattu akka finnuuf seenaa tana sheer godhaa waliin gahaa namni hundinuu akka baree seenaa tanarraa waa baru dhaggeeffatee seenaa tanarraa akka waa baru insha Allah. Asumarratti raawwannaa hamma yeroo biraa wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.